Dhaggeeffattoota keenya kabajamoo kun hordofaa jirta Oromiyaa Dijiitaal Miidiyaa. Oromiyaa Dijiitaal Miidiyaan guyyaa har'aa keessummaa qabna. Keessummaan keenya guyyaa har'aa artistii Tufaa Wadaajooti. Artistii Tufaa Wadaajoo biyya irraa toora iskeeppiitiin waliin jiranii artistii Tufaa waliin sagantaalee badhaa qabna. Mata dureewwan garaagaraa irratti waliin mari'annaa. Artistii Tufaa Wadaajoo akkuma beekamu artistii waliigalaati. Artistii nama sirbuu qofaa miti. Waliigalaa artistii waliigalaa jedhee waamuu danda'a. Isa kanallee kaafnee mari'annaa. Kanaaf artistiin kun biyya irraa na waliin jiranii. Guyyaa har'aa akkuma isiniin jedhee dheeraa waan adda addaa waan gaafilee garaagaraa kaasee waliin mari'annaa. Artistii Tufaa Wadaajoo atillee waamicha Oromiyaa Dijiitaal Miidiyaanii si godhe kabajtee asitti nu waliin keessummaa keenya taatee gaafiif deebii yookaan marii nu waliin gootuu fi heeyyamamaa taatee dhufuu keetiif ulfaadhu deebanisiin jedhaa. Anaa dhufuu baga nagayaan gara Oromiyaa Dijiitaal Miidiyaa dhufte siin jedha. Ayyee isinillee gama Oromiyaa Dijiitaal Miidiyaatiin faana keessanii na iyyafattanii karaa hedduun na barbaadanii na argattanii na affeeruu geessanii fi maqaa uummata Oromoo bal'aatiin guddaa galatoomaa isin jechuu barbaada. Hayyee ulfaadhu akkuma waliigalatti namoonni Oromiyaa Dijiitaal Miidiyaan namoonni hedduu ODM yookaan Oromiyaa Dijiitaal Miidiyaa karaa adda addaatiin beeku. Maaliifi yeroo garaagaratti waggoota dheeraa fi bara 2009 irraa kaasee keessummoota hedduu kumaatamaan lakkaa'an hedduu asirra dhiyeeffannee bifa mari'iitiin, bifa wal baruutiin, bifa mata duree adda addaatiin fi barsiifata adda addaa hedduun dhiyeessaa turree jirra. Kanumaaf jecha artistoota hedduullee kan biyya keessa jiranis kan biyya alaa jiranis faana dhoofnee waa'ee aartiis haa ta'uu waa'ee Oromoo fi Oromiyaa irraa mari'achiisisaa turreerra. Waliinis mari'ataa turre yaada ijaaramaa yaada saba isaanii saba keenya saba Oromoo bara jaarraa dheeraa fi cunqurfamaa haa ture kadhas cunqursaa jala jiru kana irrattis marii garaagaraa godhaa turree jirra. Kanumarraa kan ka'e artistii Tufaa sillee affeerannee asirratti si waliin mari'atuuf murteessine. Mee kallattimaanii gara mata dureewwan keenyaa haatti waa irraa mari'atuuf deemnutti oduu hin deemini. Akkuma dubbataa jirru ati artistii kan irraa haasofnu waa'ee aartiiti, waa'ee biyyaatillee, waa'ee Oromootillee, waa'ee Oromiyaatillee. Kanaafuu wal faana deemanii wal biraan hafanii mee namoonni hedduu irra guddaa artistoonni keenya saba isaanii biratti baay'een isaanii beekamaadha. Gama weelluutiin, gama barreessaa adda addaatiin, wantoota garaagaraatiin hedduun isaa beekamaadha. Mee ani Tufaanii eenyu ka jedhu anasii dubbatu irra Tufaan eenyu, Tufaan eessa dhalatee, maal baratee, hojiin isaa maali, amma maalirra jira waan jedhu waliigalatti akka namoonni si hin beekini si baranii fi keessummaa Oromiyaa Dijiitaal Miidiyaa haarawallee waan taateef mee Tufaan eenyu? Egaa Tufaanii kan dhalatee guddate naannoo Oromiyaa godina Arsii aanaa Roobee ganda Saddii Gaatuchaati. Tufaan aartii Oromoo keessatti qooddataa waa hundaati. Yoo jennu barreessaadhaa, weellisaadhaa, akkasumas immoo ogummaa aartii keessatti waltajjiis gaggeessaa, akkasumas immoo diraamaa nan barreessaa, taa'aa diraamaas yookaan tiyaatiras ta'ee nan hojjedha. Qooddataa waa hundaati jechuudha. Gama kaaniin immoo akka waliigalaatti namoonni hedduu kan naan jedhanii Tufaatiin dinnicha naan jedhu. Tufaan ifaa gaanii keessatti jechuudha kan waa hundumaanuyyuu akka yaada isaatti illee bahuu baatu waa hunduma keessatti gahee aartii keessatti nama bahudha jechuudha. Qooddataa waa hundaati aartii keessatti. Hayyee dhugaadha. Yeroo garaagaraatti akkuma tuu jette amma biyyaan keessa jiru kanatti dinnichaan waa hundaa keessaan dhabamu bakka hundaa jira jechuudha. Kanaafi mee
akkuma waliigalatti waa'ee aartii waliigala aartistii waliigalaa kana ta'uu hin ulfaatu waan jechuu tokko si gaafachuu barbaada. Isa jechuun maal jechuu akkuma beekamu barreessaa yoo ka yaadadhu ta'e barreessaa diraamaa raadiyoo TV Oromiyaa illee irratti hojjetaa nama tureeru. Akkasumas kitaaba barreessitaa hin ulfaatu bakka hundatti argamuun kun. Egaa aartiin kun beektaa qaawwa guddaa qabna. Rakkina gama aartiitiin Oromoo bira jiru qaawwa guddaa jira. Nuti gaafa gara aartii dhufanii barataa kutaa 9 ta'ee magaalaa Adaamaa kanan gara yeroo jalqabaa osoo jiituu Adaamaa jedhamu kan dhufe aartii barbaachaa. Rakkina aartii keessa jiru, bal'ina aartii keessa jiru, mul'ata aartii keessa jiru guddoo waan qabuuf gama hundaanuu qaawwa aartiidhaan jiru cufee ogummaan qabuun waa hunda tumsuu waan barbaaduuf. Ani barreessaadha. Barreessaa diraamaati. Yeroo dheeraa diraamaa raadiyoo OBN yeroo dheeraaf hin barreessaa ture. Kutaawwan hedduu mata duree garaagaraatiin barreessaa ture. Tiyaatara illee ta'eet illee hojjetaan ture. Ogummaa weelluu keessatti illee even shubbisa illee nan hojjedhaani. Yeroon osoo keessa turetti jechuudha. Maalinni qaawwa jiru bakka nan jirutti bakka aartiin waltajjii irra jiru kan hawaasni kiyya jirutti qooddataa waa hunda ta'ee mul'adhee argamuudha. Fakkeenya dhalootaaf seenaa hojjedhee darbuu barbaadutti jira. Xiiqii guddaa dhalootaaf ta'uu waan keessa jiruuf qaawwa gama aartiin jiru furuuf namni na biratti waltajjii rakkatu, namni na biratti fiilmiidhaaf rakkatu, rakkinuma aartii isa furuuf qaawwa isa furuuf ogummaa hunda keessatti qooddataa ta'eetu hojjedhe jechuudha. Wantummaan hin ulfaanne immoo hin jiru. Akka hin ulfaanne kan godhu immoo kaayuuf mul'ata itti manaa bahee fi aartii itti makameeti jechuudha. Fi seenaa gootota seenaa biyya kanaatiif dhalootaaf aartii keessatti wareegama aarsaa lubbuu kafalaniitu na keessa jira. Lafee warra kufaniis waan dhugaa dubbattiif dhugaa aartiitiin rakkina saba kiyyaa, bal'ina saba kiyyaa, gaddaaf gaddadoo saba kiyyaa mul'isuudhaaf gama hundaan qooddataa ta'eetu keessatti gahee namummaa kiyyabaa jira jechuudha. Kanaaf. Baay'ee bareeda. Namoonni tokko tokko dhuguma maalii fi hawwiin waa hundaaf qabnu yookaan dandeettiin illee beektaa fedhii faana deema. Namoonni hedduu dandeettii qabaatanii yookaan fedhii qabaatanii dandeettii kan qabnetu jiru. Kuwwan immoo fedhii qabaatanii akkasumatti jira wanti si dhaabaa diinagdeenis jira. Wantoota kanneen keessatti baay'ee wantoonni gufuu ta'anii daandii ati hawwite irra karaa san irratti karaa si dhaaban hedduutu jira. Mee isa kana hoo akkamiin dandeetta? Amma fakkeenyaaf namoonni tokko tokko yoo diraamaan tokko naannoo tokko irratti calliseeti nama fakkeenya istiidiyoo kana keessatti waa hedduu hojjechuu danda'a. Wantoota asitti naa guutamaniin maaliin jechuudha. Yoo immoo waraabbiin jira naannoo gara naannootti deemtaa. Yoo diraamaallee ta'ee waan hawaasa wayii guuruuf waan tokko hawaasa biraa fagoo deemtaa. Yeroo kanneenitti diinagdeen jira. Akkuma mata dureewwan hojii keenyaa badhatu yoo wantoonni akkanaa badhatanii jedhani wantoonni baasiinis hin baay'ata. Inni kunniin gama ikoonoomii gama yookaan diinagdeetiin akkamitti wal simsiiftee ati akka na fakkaatutti tufaanii abbaa maatiitti abbaa ijoolleeti ta'uu danda'a. Yeroo ibsitu keessatti hin ibsine malee haa ta'u akkamiin danda'amamee kun jechuun sitti hin ulfaatu. Ani hin hojjenne nama mul'adhe malee biiftuu ganamaa ta'ee mul'adheen hojiin kiyya baay'inaan ifaa dukkana keessaa yookaan ifaa gaanii keessaa ta'e maalidhaaf akka garaa kootti hin hojjenne maalidha. Dandeettii kootu gamaa gamana ogummaa qabu keessatti qooddataa ta'e malee gama diinagdeetiin haaluma nama na tumsu nama namummaa fi oromummaa dhugaa qabaatee jechaa miti gochaan na tumsu argadhee hojii gurguddaa hojjedhu baay'ee jira. Yaa ta'uuti wantummaan natti ulfaatee amma hojii kiyya akka saba koo biraan hin geenye na godhu keessaa guddaan diinagdee qofa. San immoo akkuma malaaf haaluma aartii keessa turreen tooftumaan waanuma qabnu keessaa parsantii 5 akkas saba keenya biraan geenye malee wanta harkaa qabu akkan hojjenne kan na godhu maa inni dandeettii waa hunda keessatti hirmaachuu san namni osoo hin taane diinagdee dhabuutu lamaa gadi na godhee ifaa gaanii keessaa ta'een jiraachaa jira yeroo ammaa kanatti. Kanatu natti dhaga'ama malee baay'ina keessatti qooddachuun keenyatti dhaga'ama. Maaliif yeroo nama gatti qabiyyeen hojii ati hojjettu si gata. Fakkeenyaaf bara maaster pilaanii hojiin nu qabsoof hojjenne san sirba koo yeroon hojjedhu
turtii sa'aatii afuriif waraabne yeroo san maaster pilaanidha komandi poostii jala itti magaalanii mucaa laraa dhufe tokkotu kaameraan gargaarii na waraabe dhabuurra hojii solaa bahee sadarkaa miidiyaa OMN uummata kiyya hunda biraan ga'utu osoo mucaa sun na waraabuu baate hojiiwwan akkasii kun maal qabiyyee yeroon irraa darbu hojjennaan akkasumatti ekspaardi ta'ee hafa jechuudha. Waan akkasii kana kan qabadhee taa'eetu sababa diinagdeetiin namaa gadi na godhe hamilee na cabsu waan baay'ee jira. Kan na dhiphisullee waama diinagdeeti malee waan hojjedhu keessatti aartii keessattan kennama kiyya waan ta'eef baay'ee tokko na dhiphisu. Milkaa'uu dhabuu kiyyatu na dhiphisa jechuudha. Diinagdee dhabuu kiyyatu na dhiphisa jechuudha. Malee qoddataa waa hundaa ta'uu kiyyatti baay'een gammada. Fakkeenya waa hundaa ta'uu dhalootaa ta'uu kiyyatti baay'ee itti gammadee hojjedha waan hojjedhu san. Rakkina qabiyyee daangessuu qabiyyeen nama gatee deema gaafa waa hojjettu ija kamiyyuu rakkina saba keetii rakka quuqaa madaa waan saba kee keessa jiru san aadaanis calaqqisiistee miidhama isaa gaarummaa isaa sanis ibsitu wanta yeroon gatu taanan namarraa duwwattafta kana kanaan duwwattafnee hojii waggaa torba waggaa shan istiidiyoo jiru baay'een qaba. Dinagdeedha malee wanni namarraa na duwwatti na hambisu kana jechuudha. Kanaaf tufaan ifaa gaanii keessatti jechuu danda'e. Lakkee dhugaadha maaliif kana wanti kaasee fi jechuun artistoonni hedduu hojiilee baay'ee hojjetanii yeroo kana immoo namoonni walutubuu irraa sirboota dhugaadha maaliif sirba tokko yoo baastee jettus haa ta'uu kitaabas barreessitee sirbas baaftee wantoota gama aartiitiin ta'an hunda yeroo gootee jettu hawaasaa dhiyeessita. Hawaasni yeroo tokko sirboota namaa kan eeqanis hin arginaa ka waa'ee aartii irraa yoo quban qabaanne ka akkanatti akkatti shubbisanuu hin beekne yeroo waa'ee shubbisaa qeequ argita. Ka waa'ee waraabbii miidiyaa sanaa eessa waraabamee hin beekne yeroo san koomentii adda addaa sirbuma isaan laalee kennu argaa garuu wanti inni namaa mijeesse hin jiru kana wanti jedhuufi yeroo hojiilee kenna keessatti anamma hojima hojjedhu kana keessatti hojima amma ogummaa fayyaa keessa hojjedhee jiraadhu kana keessatti hojiilee babaadhee yoo ta'e hojiin kiyya kan guyyaa yookaan pilaanii kiyya keessa hojiileen garaagaraa yoo jiraate hojii tokko fiixaan hin baasu hin bareedu waan ta'eef jechuudha. Ciccitee hafa yoo waan tokko irratti fuulleffadhe waan sana irratti ta'e maaliidhi bu'a qabeessa ta'a waan sana irratti jechuudha. Kanaaf yeroo baay'ee tariiti wantoonni amma yeroo baay'eeti tufaan garuu ifaa gaanii keessaati miti. Aniyyuu Oromiyaa Dijiitaal Miidiyaanuu sin beeku ani dhuguma waaqa kana tariiti namni wal beeku miidiyaa irra wal affeeree yookaan baagiraawundi ofii beekaa ani hojima keeti wama kan kee argee namni kun iddoo hedduu jira mee namni kun maaltu isa keessa jira gama kanaanillee mee anillee qooda kiyya bahee gara ummataatti akka dhageessisu beeksisuu ka jedhu irraa ka'een garana dhufe kanaaf sillee wannoo jedhee yaada tufaan ifa gaanii keessatti jedhu sana kanarratti kanaan jedhee amma maalidha kanan hojjechuu qabu hin hojjenne kanaaf hedduu caala jechuu kooti. Sababa dinagdee. Kanaaf sababni kunniin kana ati hin hafne hin mul'atteetta. Yaada jedhu waan qabuuf ani immoo akkuma waliigalatti hojiin baay'atuun baay'inni hojiileen hojjennu yoo baay'ate hojiin tokko irratti dhiibbaa geessaa bifa yaaddeen bifa barbaaddeen saba kee biraan ga'uu irratti gufuu sitti hin ta'uu jedhee gaafii akka gaafiitti si gaafadhe sababa kanaaf jechuudha. Walumaa galatti dhugaa maaliif namoonni keenya yeroo ammaa kana waa'ee aartii kana ati mee aartiin si maalidha? Waa'ee amma kanneen keessaa baanee gamoo aartiitti as deebinu aartiin Tufaa Wadaajootiif aartii akkamiin ibsa? Aartii jechuun maal jedhu? Artistoota yoo hojjetu. Anaaf aartii jechuun daawwitiidha. Calaqqee agarsiistuu seenaa duudhaaf safuu ibsituu saba tokkooti. Gaddaaf gammachuu keessatti illee ta'ee barbaachisummaan aartii utubaa waa hundaati. Biyya jechuu dandeessa. Bakka bu'aa waa hundaati aartiin. Aadaa keessatti, gadda keessatti, gammachuu keessatti, waa hunduma keessatti, sirna kam keessatti, seenaa kee, aadaa kee, afaan kee, waa hunduma kee guddisuu keessatti
daawwitiidhaa agarsiistuu calaqqee seenaa fi ibsituu eenyummaa saba tokkooti. Aartiin anaaf bakka aartiin hin jirretti waa hunduma milkaa'uun hin ulfaatu. Utubaa waa hundaati. Utubaa biyyaati. Utubaa waa hundaa furmaata waa hundaati. Diinagdee irratti illee ta'ee aadaa ofii guddisuu irratti illee ta'ee biyya ofii keessatti illee childoluuf ta'ee ittiin immoo gaarummaa agarsiisuuf ta'ee gaddaa gammachuu ittiin mul'isuuf ta'ee waa hunduma keessatti bakka aartiin hin jirre homaa hiikan qabu jechuudha. Kanaaf aartiin calaqqee agarsiistuu daawwitii ibsituu seenaa fi duudhaa fi eenyummaa saba tokkooti. Yes, baay'ee ulfaadhu akka bareedatti ibsite akka baay'ee akka mishaa ibsite maaliif dhugama aartiin bakki aartiin hin jirre hin jiru aartiin iddoo hunda jira dhala namaa keessatti bifa kamiinuu bifuma oolmettii jiruuf jireenya namaa keessattuyyuu guyyaa guyyaan bifa aartiitiin haa bahee mul'atuu baatu achi keessatti yeroo hundaa waan mul'ataati jennaan aartiin waan guddaadha. Aartiin immoo yoo kana ta'e. Even beektaa waaquma si uume galateeffachuuf illee yeroo irreechaa ta'e yeroo kamiyyuu aartiidhaan ibsata Oromoon. Waaquma si gara si uume illee waama si godhe illee waan gaarii si godhe yookaan barattee sassataate yookaan immoo barattee cabdee kaatee yookaan dhala dhabdee dhala argattee waan itti gammadde tokko illee kan miira aartiitiin ibsata Oromoo nama. Kana hundallee qaba jechuu kooti. Waaqa galateeffachuuf ta'ee dhaba keetiif gadda keetiif kan du'e yeroo gadditu. Waa kana keessatti maal hin ta'e qabsuma kam keessatti illee utubaa biyyaa kan ta'e aartiidha. Hubannoon namni keenyaa fi biyyi keenya aartiif qabu akkamoo ta'etu ulfaata malee aartiin kana hunda jechuudha utubaa hundaati. Yaa dhugaadha. Yaa wantoonni aartiin keessa hin jirre hin jiru. Aartiin waa hedduu keessatti argama. Yeroo garuu maali waa'ee aartii kana aartii akkuma sanitti yoo walii gallee jenne aartistoota jennaan ammoo wantoota ogummaadha. Yeroo tokko ani aartii keessa bu'aa bahii jiruu namaa keessatti illee isinillee maali warroonni aartistii jedhamtan warroonni aartistii jedhamu kennaanii aartistoota hundaa kennamee fi kennaanii namoota akka kennaa namoota waa'ee aartii keessa hin jirreef kenname garagara jechuudha. Isin warroonni ofii isaaniitii bobayanii ofii isaaniitii rakkatanii aadaas oolmettii nu keessa oollus seenaaf jireenya jiruuf jireenya keenyas warroonni numa biraa fuudhanii nuumaaf dhaleessan yookaan nuumaa dhiyeessanii kunneen aartistoota ittiin jennaanii. Yeroo baay'ee sabni aartistiin kan hojjetu sabaa fi aartistiin kan sabaati kan dhuunfaati miti kan sabaati kan biyyaati jechuudha. Yeroo tokko wanto akkuma beekamu namoonni tokko yeroo aartii kana keessatti umurii guutuu isaanii dabarsanii saba kanaa fi aarsaa of godhanii kan dhalatti dhabee hedduun osoo jiru kan kolaafames osoo jiru. Baay'ee nuti jedhanii hojiilee isaaniis hojjetatanii maal jedhanii gaafa immoo gara umuriin isaanii gara dullumaatti dhiyaatanii aartistootaaf ni kadhatama. Kadhatanii yaalchisuu kadhatanii gaafa isaan lubbuuf hin jirre illee aartistoota kanniinii fi argitee kan yeroo waan isaan gaafa lubbuun jiran hin argine. Kai godhanu utuu jira saba Oromoo keessa yeroo baay'ee. Isa kana mee hoo attamitti ilaalta? Namoonni aartii keessatti artistii ta'anii akka kan kee artistii waliigalaas haa ta'anii sirbootas haa ta'anii barreessaas haa ta'anii akkasumas gaazexeessota waa dubbisanis haa ta'anii wantoonni namoonni kunniin gargaarsa silaa yookaan waan sila saba miidhamaniif sana bira argachuu qaban argataniiran jetta yoo argatanii jiraatan maaliif gaafa isaan umuriin hojiirra jiru gargaaruu yeroo isaan silaan humna saniif fayyadamanii waa hojjetuu qaban gargaaruu dhiifne maaliif gaafa isaan algaa irratti hafan gargaarrasi
akkasumas maaliif ka gaafa lubbuun jiran jiruu isaanii hin bareechisne maaliif du'a isaanii bareechisuuf deemna jettee yaaddamee kan akka wannootitti maal jetta? Finni yaada ammaati gaafte kanarraa kaafnee har'umaa kana Finfinnee artisti Badruu kan jedhamu yeroo Sumaalee irraa buqqaan tokko keessatti buqqaanii amma buqqaatota ta'anii jiraatu. Manni isaa haalli jiruu isaa rakkisaa ta'ee har'a masiinqoo taphataa seenaa guddaa hojjete Oromoodha. Har'uma kanallee kaa'uun isaa osuma jiruun dhibdee uffata nyaataa dhugaatiin dhibduu rakkanarra jira. Waan ammatti kaafte kanarraa kaanee akka inni karaa sooshaal miidiyaa dhiibbaa godhee namni namummaaf oromummaaf gargaaruuf jechuudha. Aartumatu abbaan qabne aartii keessatti qofa miti. Namni seenaa biyya kanaa keessatti illee qabsoo bakka kam keessattuu saba kanaaf jiraachuudhaaf hojjete bar dhumni isaa bareedaa miti. Kaawoo hojjetuuf san qaba jechuudha. Xiyyeeffannaan qabuu jechuuf maaliif yeroo baay'ee namootuma aartii keessatti waanuma isaanii hojii maan isaanii bahee mul'atuuf malee namoonni oolmaa gurguddaa saba kanaa oolan gama siyaasaa haa ta'u gama diinagdee haa ta'u waan gurguddaa hojjetanii biyya kanaaf waan guddaa buusan xumurri isaanii gaafa boqotan qofa yaadatamaa gaafa hojii isaanii leellisfama. Akka fakkeenyatti fudhatamee aartii kaka'eef yeroo baay'ee aartistoonni kun uummata isaaniif hojjetu. Haalli jiruu fi jireenya biyya keenyaa kun beektee gaafa saba kanaa hojjettu haala nageenya wal qabattee akkaataan itti hojii keessan illee oomisha keessan illee gabbaatee saba kanarra waa fayyadamtu uummata keessan waa argite waa hojjette jechuudha. Amma akka fakkeenya yoo kaafne yeroo ammaa kanatti aartistumti kamiyyuu feemasiif yoo ta'e awudiyoo qofa kiliipuma qofa gadhiisee yuutuubii irra gadhiisa malee uummataa waliin argu. Haalli itti jiruu fi akka itti jiru waan daangessu. Kanumatu gaafa waggaa 5 booda dinagdee isaa cabaa dhufee gaafa dhukkubsate yookaan rakkate waan itti yaadamu dhaba jechuudha. Abbummaa dhaba. Kanatti immoo ijoolleen keenya yeroo ammaa kunillee maal ta'u jechuudha akka aartistoonni durkaa'oo jiraataniif qabu waan hojjetaniif beeku. Taalentiin isaanillee aartuma saba kanaatiif illee madaafuu qabullee. Dhaloonni ammaa kun yeroo baay'ee kan luucca'u fa'aa argita. Yeroo itti faayidaa dinagdeetiin illee kallattii gadhiisu fa'aa argita. Aartii jechuun daawwitii eega ta'e quuqaf madaa uummata isaa gaddaa gammachuu uummata isaa gaafa akkasitti hin kaaftu fi haallammaa kana jalaa miliquudhaaf illee kallattii ogummaa aartii keessa illee namoonni maqaan waa'ee sabaa dhiisanii guutan jechuudha. Maaliifan kaase abbaa dhabuu aartiiti ulfina guddaa namoota akkasii kanaas ilaa xiinxalli dura kennamuu qaba haala itti yaalamu san illee godhamuufi qaba. Kanaa kan godhamu nama ofirraa qabuu fi nama namni dubbatuu fi nama immoo duraa duuba isaa hubatamee irratti hojjetamedha malee hundumti sunillee hin argateet illee kan hin milkoofne baay'ee jira. Kana fakkeenya asii kaase kana gaama artisti Badruu kana amma haala dinagdee isaa tuqamee gargaaramu fakkeenyaaf kama sooshaal miidiyaa dhiibbaa godhamee akka hojjetamu intarvii irratti hojjechuudhaaf kan gara Finfinnee deemnee dubbisuu ta'anii haalli inni keessa jiru baay'ee kan nama gaddisiisu sirboonni inni hojjete sagalee inni itti sirbu har'umallee maasiinqoo taphata. Garuu jireenyi isaa harkaa gara afaan hin jiru daa'imni isaa rakkoo keessa jira. Ifin bilbil mallee harkarraa hin qabu. Har'aa kan waan ammatti kaafte kanarraa kaafne osoo ijaan laallu nutillee hojii keenya amman ifaa gaanii keessaa tufaan kan jedheef an hojii kiyya gabba'uu jiraachuu nan danda'a. Uf jiraachisuu nyaachuu nan danda'a. Nama guddaa ta'ee gadi ba'ee ol galuudhaaf daa'ima isaa wajjin rakkatu jenneet fakkeenya kana kaafne jechuudha. Walumatti qabee bakka dhabuu yookaan immoo yaadan xiinxalamee abbaa dhabuu aartii fi namoota akkasitti wareegama kaffalan kana iyyaafamuudha sadarkaa miidiyaatitti illee irratti hojjetamuu dhabuudha jedhee yaada. Wanti akkasii kun silaa namni jireenyatti nama hin taane gaafa eegatiin qabudha. Kan jiru hojii jiraachuudhaaf hoo ta'e malee. Sirriidha kana wanti kaasee fi jechuun qaama hawaasaa keessaanis nam tokko jechuun quba nama qabuurra ofitti illee qabuun gaariidha jedhama waan ta'eef nuti qaamni hawaasaa ijoollee amma yeroo ammaa kanatti namoonni hedduun sirboota babbareedaa sirbanii sirboonni isaanii akka kalee dinagdeen kalee jiru fadha jirullee wal fakkaatu yeroo ammaa kanas yeroo sirba isaanii fuudhanii yuutuubii nama tokkotti kennanii yeroo itti galiin sunillee qajeelee hin gallee fi haa ta'u garuu maali hawaasni artistiin qabeenya hawaasaati qabeenya ummataati qabeenya keessaa qabeenya sabni Oromoo qabu keessaa qabeenya tokko jedhee yaada qabeenya ofii abbama kunuunfata Oromoon immoo artistii isaa kunuunfata waan jedhu kanuma waliin argine jechuudha. Oromoon sirban jaalata. Baay'ee jaalata.
sirbuu jaalata, dhageeffatuu jaalata. Garuu hoo bakka madda sirbaa, madda gammachuu san faarsuu fi yeroo gaafa inni du'e faarsuu, gaafa inni du'e goota isaa hin yaadadha dhugaatiin jedha. Biyyeen itti haa salphattu goota keenya nama jabaa. Artistii Haacaaluu Hundeessaatiin waan sirba irraa gara feerrootti galee ummatuma jedhu santu gaafa kaan gaafa Haacaaluun du'e Haacaaluu hedduudha ammallee arguuf ta'e. Maaliif namni artistoonni ijateenna namni jedhu baay'een hin jiru. Artistiin ija sanuu hagotti Umar Suleemaan artistii jeneraal artistii Umar Suleemaan jedhee jira. Ija fagotti waa laaltee argitu jedhe. Akkasi artistoonni. Sanuu ijuma tanaayyuu miti ija caaltu ija fagotti laaltee waa argitu jedhe. Waan artistii wantoonni jeneraal artistii Umar Suleemaan sirbe jedhaa bahe geeraraa bahe adda ta'aa jira. Maaliifi fuuldura laala, fagotti laala, ija fagotti laaltee fagotti waa argitu jedhan yeroo baay'ee. Kanaafi ija tana ka eeggatuu qabu eenyuun abbaa ijaati. Abbaan ija kanaa eenyuun saba Oromooti jedhee yaada akka ana aadamitti jechuudha. Sabni Oromoo hojiilee artistoota keenyaatiif bakka kennuu qaba. Gargaarsa yookaan utubaa waan utubduu godhuufii qaba. Sirba kee yookaan sirba namoota artistoota qofa dhaga'uu irraa isaaniifillee hamilee waan ta'u hojjechuu qaba jedhee yaada. Inni kun yeroo baay'ee hin argina. Yeroo qoqqoodamullee hin argina. Artistoonni kan sagaleen bareede qofaa miti artistii jecha gocha wantoota inni itti sirbe mata duree inni akeeke mata duree inni argisiise isa san irraati malee. Kanaaf Oromoo keessatti wantoonni kun akkanaa dhaabbachuu qaba. Nu hundi nu maal godhuu qabna? Artistoota keenya gaafa isaan dhibamanii siree irratti galanii goofandimii fi yookaan amma haalawatu baratamee jira. Tiktokii irratti kadhatanii abbaan tiktokii hoostii ta'e sunis walakkaa oli fudhata. Kun immoo dhaabbanni Chaayinaa immoo sabamoo 60% murata. Namicha san bira immoo namni keenya hoo as taa'ee leenca kennee jedha. Maaliif akkaawuntii isaatitti hin galchineefidha. Namoonni keenya warroonni dhuguma dhiifama naa godhaa warroonni tiktokii kanarratti silleen argaa yeroo tokko yeroo gargaarsa achirra goona jedhamu namni keenya garamii yaadaa jira waan jedhullee yeroo tokko si gaddisiisaa jechuudha. Pilaatfoormiin namni gurguratu irratti nama gargaarta walakkaa oli 60% dhaabbanni Chaayinaa tiktokii murate hafe immoo abbaan manaa sunillee fudhate. Maal gargaarame namichi kun? Namichi suni leenci tokko fakkeenya birree Itoophiyaa kuma meeqa isa san maaliif hin galchineef? Direct oduu nama sanii doolaara 100 hagasiisan oduu 340 san oduu akkaawuntii isa irra galchee ture jechuudha. Maaliif hin gargaaramoo ofii itti gargaaramnamoo dhaabbata biraa itti gargaaramne? Sorry. Dhaabbata biraa ittiin gargaaraadha. Kanniin itti tooftaalee ittiin artistoota keenya gargaaru goofandimii yeroo goonu bifa kamiin goona waan jedhu kanniinii fi waa'ee kana wanti sii kaaseef illee yeroo baay'ee akkuma tu beektu artistoota gurguddoo keenya kadhannee fi awwaallee kadhannee fi yaalchifne akka artistii Zarihuun Wadaajoo Nuhoo Goobana akka Shaabii Sheekofa namoota hedduudha maqaa waamnee wannaa hin jennu. Kanaaf dhumaatiin yookaan buuti artistoota keenyaa kana ta'uu hin qabu yaada jedhuu fi qeequmsi kun yeroo baay'ee gara hedduurraa ka'a. Ana qofaa miti
nu waan kana gooneerra. Namni keenya kun afaan kee dammaan qabe namni keenya kun amala addaa tokko horachaa dhufe. Jabana kana amala addaa tokko horachaa dhufe. Fakkeenyaati kaafte irraa kaafnee haa jennu. Maaliif leencaa sanii kallattiidhaan hin galchine namni amma hamilee fi maqaadhaan hojjeta malee namummaa fi oromummaa waa godhu baay'een jiru. Ofumaa keenya argaa jirra waan ta'eef. Namummaa, oromummaa, aartuma san tumsuudha. Wanti godhamu baay'een jiru. Si beekuudha qaba. Ganda isaa ta'uu qabda. Walitti dhiyeenya namummaa namarraa nama erguu qabda. Agam tokko aartiif aartistiin biyyaa barbaachisaa ta'uusaa baree aartuma san utubuudhaan namni sun hojjetuuf namni waa godhu baay'ee hin jiru jechuun hin danda'ama, hin jiru jechuun hin danda'ama. Silallee maalidhaa? Gaafa tifoozoo kubbaa miilaa gareen tokkoof gareen tokko waa godhu waan numti ammatti fuula miidiyaa hawaasaa kanarratti godhamu miira keessa gaafa gale san isaa'u miira isaa san dhaggeeffatee hamiluma isaa saniif godha malee tifoozuma saniin haala jiru san laaluuf godha malee namummaa isaati waa san gargaaruuf hin godhu. Bakka akkasii kanatti dhugumaan waan waaqni jaalatu lafti jaalatu aartistiin ittiin utubamu burseenaan na yaadate jedhee kan godhu hin jiru. Waanuma ijaan argaa jirru jechuudha. Osoo akka ati jettu kan amma garee leenca wanti jedhatan gaafa fuula miidiyaa hawaasaa kanarratti gara biraatiin gargaaramu san kallattiin nama sanii kanan godha jedhee kan godhu hin jiru. Nuti maalidha maqaa biyya keessa jirra. Ifin yeroo ittiin waamanii hojii keenya promoot godhuuf iddoodha si gaafatantu jira, iddoo si gaafatantu jira, yeroo immoo akkaawunti bakkeellee fudhatanii sirraa cal jedhantu jira. Haala ittiin nama gargaaran kanatti namummaa dhugumaan gahee aartiin uummata kanaaf qabu barbaachisummaa isaa baree seenaa fi waa hojjedha jedhee namni dhuskee waa tumsu baay'een jiru. Keessattuuf ilaalee keessan of ibsuu keessan immoo dubbachuu barbaada. Beekamtii fi waan godhataniin immoo waaqatu jaalata seenan nagarteeffatee osoo hin ta'in ittiin of barsiisuudhaaf hojjeta malee hin jiru. Kanatu badde. Kanaan nu biratti dhabame eenyummaa amma kaa namni namummaa isaatiin oromummaa isaatiin wal bira dhaabatee aartii dhiisitu tokkummaa Oromoo ta'uu tokkummaa sunuu seenaadhaan wal bira jiraatee Oromoo waan baay'eedhaanis rakkina irra sin ga'uu hin cabusii waliin sin dhabusii waan baay'een isii furamas silaa maaliidhaaf aartumtillee sadarkaa sanitti amma deeggarsa dhabee jechuudha. Sadarkaa dhaabbilee adda addaa keessatti nama qabaachuu irratti iyyafatamteeti malee aartistii taatee gaafa deemtu kophaa gatiin qabu. Akkuma waliigalaatti nuti waan baay'ee beekna. Namni namummaa isaatiin qabeenya qabaatee argita malee keessi isaa gama aartiitiif ilaalchi inni qabu zeero. Baay'ee rakkisaadha jechuu kooti. Gaafa fagoo ta'anii dubbatan kallattii gadhiisee jechuu kooti aartiin amma kallattii inni ittiin deemamaa jiru. Gaafuma boqote kanaa bar hundatu gargaarsa san argata hundatu yaadatamaa hojjette bar ulfaataadha. Nama qabu nama sagalee irraa ta'u jiraatu nama yookaan goofan dhimmi sanillee daayisbuuraa keessa fira qabaatee irraa dubbatu jiru malee kan hin gargaaramnetu irra baay'ata. Achi keessanillee immoo gargaarsa san yeroo godhu beekamtiitti argachuuf godhama malee baay'een isaa dhugumaan quuqamee karaa kallattiidhaan nama san bira gahuudhaaf gaafa lubbuun jirutti namni baay'ee godhu jiru. Aadaan akkasii bakka hin jijjiiramnetti fakkeenyummaan akkasii bakka hin jijjiiramnetti namni namummaa fi waaqa sodaaf oromummaa isaatiin bakka wal bira hin dhaabannetti dhiisitti footoo gandaaf ollaa oromummaa keenya wajjin bulla. Fiigin akka gadi baatee ifan gartu. Maali daree? Qofa nama keenyas tumsuu dandeenya aartii keenya hin jiru. Aartiin ispoonsaraan qabu aartistiin Oromoo rakkatellee haalli ittiin gargaaramu baay'ee gadi bu'aadha. Kanatti ifin gaafa boqote bu'aallee buusa miidiyaa foormaatii miidiyaatiifillee waa tokko ta'a. Tishartuun isaatillee bakka itti gurguramee gatii qabu jira. Namni fooloollee gaafa du'e irra argata biyya keenya keessatti. Fooloon miidiyaa hawaasaa kunillee nama fooloo xiqqaa irraa kaasee gaafa boqotu dhibbame gadu jira. Waan badee jala wanti jala girrisa namni keenya waan ta'eef jechuukooti. Sirriidha baay'ee mee kana keessa haa baanu dhugaadha kuni maali ana qofa dhaggeeffattoota keenya yeroo tokko rakkina viidiyoo hanqina viidiyoo irraa kaka'een viidiyoon yeroo tokko jidduutti dhaabataan of kolchaa isiniin jedhaati. Dhugama'ee kana keessaa baanee miirri kun miira ulfaataadha. Miila maaliif namoonni aartii jaalatu aartistoota isaa maaliif hin utumne waan jedhutu kana nu kaase maaliif baratamaa dhufee jira. Immoo maali tokkoffaa wantoonni waa'ee TikTok illee kaasee fi namoonni keenya karaa ittiin gargaarru oduu birrii 1000 namaa yoo kennite oduu hin jiraancete namni qaamni birrii sana irraa komishiinaa
muratu jiraachuu hin qabuudhaan. Kanaaf kaasee gama TikTokiitiin immoo koomishiniin karaa 2-3 irraa citee gargaarsa namni tokko kennu sana tariitii na argaaf kennaara ta'a. Akka ati jette ta'uu danda'a. Rakkinni achi jiru sun akka dhaabbatu waan barbaaduufi. Maaliif namni yoo wal gargaaruu barbaade TikTokiin piroomishiiniif yookaan rakkinna jiru sana ibsuuf achirra mari'annee yeroo mari'annu asirratti leenca darbuu osoo hin taane akkaawuntiin nama sanaa achirra taa'ee akkaawuntii sana irratti namni tokko taa'ee piroomis ta'ee maali waan kana irratti illee hojjannee yookaan namoota waan san hojjetanis gama dandeenyuun gargaarree utumnee warroota waan bareedaa hojjetanii waan beekuuf jechuudha. Eenyu Gadaa Taalenti Shoo, artist Amin Hussein fa'a, artist ijoollee Mahandis Galatoo fa'a, artist Faayoo Mootii fa'a, Muiddiin fa'a, akkasumas Adinaan fi Addisuu Karrayyuu fa'a ta'aniiti Taalenti Shoo qopheessanii Gadaa Taalenti Shoo irratti namni achi maali akkaawuntii isaaniitiin namni galche malee garuu TikTok irra hojiin jira. Waggaa tokkoof hojjetanii, marsaa tokkoof hojjetanii, marsaa tokko irratti bu'aa guddaa hojjete warri sun. Maaliif kallattii akkaawuntii nama biyyaa Mahandis Galatoo irratti galee wanti suniin ijoollee tokko haga 3 bayanii 100,000 kaasee badhaasanii jechuudha. Guddaa hojjetame. Inni maali? Eenyuyyuu ababaa darban tana eenyuyyuu ittiin fayyadamne isiin tunini yoo piroomishiinimaaf waan saniif yoo taate malee achirraa hin eeggamu. Bu'aa qabaachuun pilaatfoormiin sun baay'ee namni achirratti hin argaa. Namoonni achi arganii jedhan maal godhanii waan san karaa akkaawuntii baankii biyyaa saniitiin galchaniiti gargaarsa godhanii gargaarsisu immoo waa hedduu utubee argineerra jechuudha. Amma kana dhaamsi kiyyaasumaan waa'ee kanarratti namoota dhugaadha maaliif inishiteef fudhatanii itti gaafatamummaa fudhatanii nama wayii gargaaruuf bayanii waa wayii dubbatuun baay'ee waan jajjabaatuu qabamu ammallee itti fufamuu qabu. Gargaarsa qopheessuun ka dhibames ka rakkates ka waan ta'e hundaafuu waa hojii harkaa qabullee gargaarsa karaa kanaa haa gargaaru. Garuu hoo ababaa kennaa yookaan leenca kennaa yookaan kofiyaa ol darbaan osoo hin taane birrii 50 Itoophiyaa 10 Itoophiyaa akkaawuntii kana galchaa jedhee namni irraa galmeessaa ibalu hagam kenne jedha. Oduu karaa saniin nama gargaaranii ka jedhuu fi dhaamsi kiyya ijoollee teennataa nama gargaaruu fi asirra teettanii leenca ibalu kenne jettanii isa sana illee madaalaa jechuu barbaadeeti kana kanumaan keessaa baana jechuudha. Dhaamsumaaf fi wantootuma taajjabe irraa waan kaaseef jechuudha. Mee akka artistii waliigalaatti artistii Tufaa Wadaajoo hojiilee baay'ee hojjetteetta. Akkuma jalqaba jedhaa turre artistii waliigalaa jenneerra. Mee hojiilee hojjette maqaa isaanii takka lama jettee naamuu dandeetta? Kan namoonni beekanis tariitii kan namoonni kana eenyutu dhagayaniillee waan sana arganiillee eenyu hojjeteera jechuu malu hojiilee mee haga addaatti gaafa aartii irraa jalqabde mee akkamitti aartiitti akka seenteef achi as immoo hojiilee maal hojjette fi aartiitti gaafa seente irraa akkamiin gara aartii dhufte aartii irraa immoo erga gara aartiitti dhufte hojiilee hagam hojjette maal hojjette artistii waliigalaa jedhamuu dandeenya. Ani ergan gara aartii dhufee bara 1997 naannoo 97 osoo jiituu Adaamaa hundaa'e osoo jabaa dhuunfaati osoo san barbaachan dhufe yeroo sanitti walaloon dubbisaa shubbisaa afaan hojjedhaa aartii keessatti qoodabaa barataa kutaa 9 ta'een magaalaa Adaamaa dhufe naannoo bara 2000 irratti albeema kiyyaa jalqabaa sirboota 12 qabu nu fakkaataniituma nu nyaatan ijoolleen Oromoo garaan jabaatan jedhu maxxansiise jechuudha. Nu fakkaataniituma dootoo jedhetti fufa nu fakkaataniituma nu nyaatan ijoolleen Oromoo garaan jabaatan jedha kaartaa Oromiyaa qaba yeroo san suni. Yeroo san daa'ummaan qaba kutaa 9 baradhaa yeroo ittiin maatirikii kiyya fudhadhu kutaa 4ffaa jechuudha bara 2000
sirba san keessatti sirba dharraan an baasu raadiyoo Oromiyaa kana yeroo san raadiyoo Oromiyaa kun hin jiru raadiyoo Itoophiyaa kutaa afaan Oromoo qofatu jira sa'aatii tokko galgala irraan daddarbu malee miidiyaa waan hin jiranii. Akkasin itti fufee akkana naannoo 2005 asuma dhiyeenya kanatti jechuudha 2004 2003 keessa diraamaa raadiyoon barreessutti gore. Diraamaa raadiyoo OBN'dha yeroo Saataa Baa'oo jedhamu diraamaa raadiyoo dhedheeraa furmaata jedhamu naannoo kutaa 57 fuula 1000 diraamaa abdii jireenya raadiyoo diraamaawwan dhedheeraa gaggabaabaa diraamaa TV safuu baay'een barreessaa ture keessatti illee hirmaataa ture tiyaatira illee hojjetaa ture. Akkasumaanuu osuma kanaan jiru albeema kiyyaallee hojjetaan ture albeema lammaffaa keessaa fakkeenyaaf sirba kiyya qabsoo osoo boostu jara baraan jedhu. Yaa himi maali jeekan koo narraa malee narguu jedhu OBN yeroo baay'ee dabarsa sirba saniin chaalenjii baay'een argee galgala gadhiisee ganama barii kan qabamee ittiin gadadoo baay'eetti argeedha. Sirba osoo boostu baraan jedhu sun albeema kee keessa ture. Sirbi gadoo jaalalaa eegasii booda kan gadhiifameedha. Sirboota albeema koo lammaffaa keessaa naannoo kilippii 4 handeenya kana baatii tokko dura furmaatan dhabe jedhu gadhiisee kilippiiwwan 4 qaba. Akka waliigalaatitti kitaabni kootillee kitaabni sirba koo osoo boostu baraan jedhu kana kan yeroo maastar pilaanii wajjin kitaaba giphee dhugumaa jedhu kan hin maxxansiisee jira jechuudha. Kitaaba isa kana jechuudha. Kitaaba kana amma yeroo maastar pilaanii maxxane yeroo maastar pilaanii kitaaba giphee dhugumaa jedhama. Kitaabni kun yeroo isaan maxxane jechuudha. Sirba koo osoo boostu baraan jedhu san waliin kan gadhiifame jechuudha. Bara 2008 yeroo maastar pilaanii reef sirriitti ho'ee jalqabu sanii. Isaa asitti deebi'ee kitaaba kiyya lammaffaa yeroo diraamaa raadiyoo barreessaa turetti namni beekte akkuma jirutti bakka jirutti furmaata argachuu qaba. Waan dhalootaa furmaata irratti hojjenna. Aartumtillee furmaata waa hundaati. Kitaaba furmaata jedhu kanan maxxansiise jechuudha. Kitaabni furmaataa kun walaloodhaan kan qophaa'e. Odaatu jira. Odaa jala abbootii gadaa 5tu jira. Maalidhaa? Furmaata. Kan beela'eef nyaatatu furmaataa, kan dhoobateef bishaantu furmaataa, kan gabroomeef bilisummaatu furmaataa, kan tokkummaa dhabeef immoo iyyuu kan waa hundaan cabeef tokkummaatu furmaata. Namni namaaf furmaata jechuudha. Dhalootaaf illee furmaata jechuudha. Fakkeenyaaf hatama ogummaa gaazexeessummaa kana biratti maalidhaa? Kan dhukkubsateef furmaata jechuudha. Akka kiyyatti. Akkamitti ogummaa saniin rakkoo isaa furtaa jechuudha. Namni namummaa isaatiin waa hundaa furmaata akka ta'e. Rakkoo dinagdee biyyaa yookaan rakkoo dinagdee uume tokkoo fi ogeessa dinagdeetu furmaata. Kan beela'eef nyaata furmaata, kan dhoobateef bishaantu furmaata, kan gabroomeef bilisummaatu furmaata, kan tokkummaa dhabeef tokkummaa furmaata, waa hundumaaf immoo Oromoodhaaf immoo odaa kanaa fi abbootii gadaa kanatti furmaata. Sirna gadaa jechuudha. Akka kiyyatti jechuudha. Namni gaafa of ta'ee wal ta'ee waan dhalootaaf ta'u hojjechuu irratti bobba'ee nama of ta'eetu namaaf ta'a, nama wal ta'eetu dhalootaaf ta'a jechuudha. Furmaanni kanaan kitaaba furmaataa kana maxxanse. Kitaaba furmaataa kana booda kitaaba lamaan qaba. Kitaaba giphee dhugumaa jedhu furmaataatti albeema lammaffaa keessaa sirba 4 kan kilippiin hojjetame. Isaawuu naannoo waggaa 6-7 guuteera albeemni lammaffaa kun. Haalli itti jiru baay'ee wanta natti hin tolle. Kanaan duratti illee ifaa gaanii keessatti jedhee waan kilippii yeroo waraabullee baasii ogeessa kaameraa gachii giddu galeessa nu argadhe shubbistoota nama. Asiin jireenya koo keessatti jireenya gadii namaa gadii jiraachaa kaawoo kiyyeessaniif waan jiraadhuuf namni aartii sabaaf hojjeta. Chaalenjii gurguddaa waan qabuuf hojiiwwan gurguddaan hojjedhe eegama kana CD walaloo guutullee da'umsi ciniisuun booda jedhu nan qaba. CD walaloo guutuu jechuudha da'umsi ciniisuun booda. Namni tokko kan inni da'uu danda'u kan inni immoo argachuu danda'u dubartiin kamiyyuu jechuudha lafa kana gubbaatti erga ciniinsifattee booda da'umsi ciniisuun booda. Saba kanaafillee kan waa bu'aa buusuu dandeessu sabummaa keetiin oromummaa keetiin dhukkubsattee seenaa gootota kaleessaa kan qabattee kaawoo Oromootiif jijjiirama Oromootiif dhalootaaf fakkeenya yoo qabsaa'ootaatiif gootota seenaan isaanii bara baraan yaadatamuutiin kaate da'umsi ciniisuun booda kan ibsan ciniinsifattee gaafa kaate saba kana waa buusuu dandeessu CD da'umsi ciniisuun booda jedhu nan qaba. CDdha. Waa baay'eedha kan inni harkarraa qaqqabu. Wantummaan ani keessatti qoqqooddataa maaliif yoo tokkoon dide tokkoon hojjedhaan. Tokkoon tadu tokkoon hojjedhu. Amma immoo bara kana keessa abdiin muru jedhee maal attan jalqabee ijoollee keenya aartii keessatti qooda qabaatanii dinagdee duwwaarraa nama utubuu qaban maalan godhaa hojii kiyya isaaniin isaan keessan dubbachuu jalqabuu qabeema. Abdiin muradhu yaada kan xumuraa. Sababa ispoonsara nama jechaanii qofa nama gochaan aartii utubuu waan hin arganneef
isaan hojii kee albeemaan hojjedhee qaqqabusan keessaa nama dandeettii addaa argadhee jiraannan waan giddu galeessa ta'een dabarsee isaan keessaaniin Oromoo biraan hojii kee gahuu irratti ceechuudha. Sadarkaadhuma abdii murannaa dhiisuu jechuudha. Kana kanan qabaa hojiilee hedduun qabaa. Hojiin kaa'amma nuti ofirraa dubbanneef osoo hin taane hojii keenya uummata Oromoo bal'aa akka Galaanaa, Gaaddisa akka Baana Odaa hedduu akka sanyii xaafii kana bira namni argaa dhageettii ta'ee waan ofii jala fiiguu hojii keenya illee beekee yaada. Akkanattiin hin jira jechuu barbaade. Hai baay'ee ulfaadhu dhugaa kuni hojiilee boonsaa, hojiilee gugurdaa, hojiilee namni umurii atadha keessa jirtu kanaan hin hojjetini hojjetuu hin dandeenye hojiilee ciccimoo hojjette keessattuu bara atamma waamtu kana diraamaan afaan Oromoo dheeraa galgala saasaniyyuu gabaabduu sanuu irratti namoonni yeroo sanatti waan sanuu kaka'umsa sanuu qabaattee miidiyaa sabni Oromoo keessaa dhiibamee ba'e. Saniifuu achittuu tattaaffii gootee achi argamuun keetuyyuu waan guddaadha. Nama boonsa jechuudha. Dabalataan immoo akkuma atuu jettee sirboonnis hedduu sirboota babbareedoo sirboota silaa gurrattis tolan kadhaamsaa mimmidhaagoo dhaamsa gugurdaa of keessaa qabanii dhiyeessite saba keetii fi gumaachiteetta. Immoo dabalataan immoo kun gahaa mitiyyuu jettee deebitee kitaaba namni yeroo ammaa kanatti hojiilee amma waamte kanneen sirba kana jalatti illee kitaaba barreessitee ogummaa barreessuu sanuu kitaaba tokko namni barreessee maxxansuufu gulaalchifachuufu gulaalaa bahee achi deemuufu waa hedduu bu'aa bahii hedduu akka darbu nan beeka. Kunniin hundinuu maal dandeettii qofaa natti hin fakkaatu. Dandeettii bira fedhiin jiraachuu qaba. Fedhii guddaa aartii guddisuuf aartii ofafotti aartiin Oromoo akka guddatuu fi aarsaa of gootee waa hedduu hojiilee gurguddaa hojiilee boruu gaafa hin jirre jiraachuu malan jiraachuu danda'an malaniyyuu miti jiraatan dhibbumaan dhibbatti jiraatanii hojjattee jirta. Kanaaf gamanumaanii akka Oromiyaa Dijiitaal Miidiyaatti hojiilee haga ammaa hojjatteef galatoomi jedhee galata sii galcha. Akkasumas dhuguma artistii waliigala yeroo baay'ee kan jedhamu asumaan si mirkaneessuu barbaada. Maal seete anamma nama waggaa 5 dura du'eedha. Nama yaada afuun koo dhabatee deemu jechuun koo kana maaf asii kaasaa artisti Daadhii Galaan gaafa rasaa sana biratti rukutan waltajjii osoo gaggeessaa jirudha. Maaliif kaayoon inni itti dhiiga isaa dhangalaase sun na keessa jira jechuudha. Maaliif wanni kitaaba dursee kitaaba furmaataa albeema koo keessaa dursee maalidha? Jabaadhaa sirboonni sirba jabaadhaa kitaaba 4 qabaa. Albeema 3 qabaa. Wantoonni inni irratti wanta inni irratti osoo Oromoo hojjetu dhabame san ittillee dhabamu, ittillee kufu, ittillee cabu hojjechuun irraa eeggamasi, dhaloota biraallee horachuun irraa eeggamasi. Itti dabalatees immoo Haacaaluunis dhabame jechuudha. Amma namni seenaa bisa addunyaa fa'aa kaasa akkaataa bisa addunyaa lafarraa harkifamee itti boqotte seenaa inni keessa darbee itti boqotte kaawwa gurguddaa qaba artistiin dur beektee. Artistiin dur bar uummata kanaaf gaafa sirba sirbu albeema gaafa hojjetu Alii Birraa jechuudha. Biyya kanaaf gaafa albeema hojjetu qabsoo tumsa. Warra qabsoo hidhannoo keessa jiru biyya kana beeksisuudhaaf wareegama gurguddaa kafaluuf albeemni isaa gosuun gurguramee nyaata dhugaatii isaanii yookaan rasaasa isaanii waan gurguddaa hojjete jechuudha. Ufii immoo jireenya gaarii osoo jiraachuu dadhabanii artistoonni duraanii warri duratti jechuudha. Sirboonni isaanii babbareedoo sun albeema hojjetanii gaafa qarshii 100 dur Itoophiyaa yookaan immoo biyya keenya kana gurguramtu parsantii 90-80 achi deema. Gara qabsoo sabaa sagalee sabaa warra ta'anii utubuu jechuudha. Ufii immoo maal inni jiruu gadhee keessa jiraatu jechuudha. Kaayoo sun nu keessa jira beeku. Har'a osoo nuti tole immoo maal akka hojjennu maaltu akka hojjetamu gaafa jettee yaaddu dhaloonni akkasii sun jira of kennee waan akkasii hojjetu. Har'a immoo nu seenaa eebbisaa
seenaan Alii Gammadaa itti dhabne seenaa kana miti osoo jaallallu ilmoo namaa kichuutti gaafa raasaan nu biraa fudhatu diin nu biraa fudhatu obboleeyyan ta'e abdii maaliif qabna haga jirru kaawoo isaanii sanii waan hojjechuun nurra jiruuf jechuu barbaadeen kana booda dhaloonni maal inni kanaaf xiiqofnee hojjenna kanaaf namni hundi xiiqeffatee silaa maal ta'uu qaba kaayoo wareegamtoota biyya kanaaf dhaloota kanaaf waan gurguddaa hojjetanii lafee warra kufanii dhugaaf dubbatanii tokkummaa cimsatanii aartii fi waan saba kana tokkoomsu waan saba kana furmaata ta'u irratti osoo hojjetanii abdiin na keessa jiru kana. Wantummaa gama hundaan gama dandeenyu hojjennu maal jiraachuun gatiin qabu qaba. Jireenya garaatiif kan boruun dabarre dubbii arrabaatiif kan iji nagarre namaaf jiraattee dharaaf bakka laattee seenaa kan bishimse. Haqni yoomuu haqaa dharri dhugaan baqa hiikka haqaa beekii murtoo haqaa seeki. Bakka malletti kuftaa daandii dharaa lagadhu biyyaaf gaachana ta'i imaanaa sabaabaadha. Imaanaan nurra jirtu guddoodha. Kan warra boqotanii nurra jirti. Kan warra dhiigni isaanii lafatti dhangala'ee nurra jirti. Nyaachuudhaaf qofa jiraachuun gatiin qabu. Kanumaaf kufnee cabnee bakka milkoofnetti milkoofnee waa hojjenna malee haalli ittiin tumsamu aartiin tumsamu aartistiin utubamu yoo laalle maaliif hojjetteedha malee baganaa hojjette namni sin jedhu. Sunuu akkaataa wal beekumsaatiin jechuu barbaadinaaf qalcaa. Sirriidha dhugaadha maaliif yeroo tokko akkaataan du'aatiin namoonni artistoonni keenya diinaan adamsamanii itti ajjeefamanii hedduudha isaas kaasuu illee nu barbaachisu mata duree keenya har'aa keessa illee yoo jiraachuu baate dhuguma artistoonni keenya nama argitee eegumsa hin qabne jedhu kaloo hin qaban kaloo jennaani re'oota yookaan hoolota yookaan looni kaloonii ala jiran jeedallis bineensis hundinuu ari'ee nyaata jechuudha. Har'a maalii waan nu tuffanne nama keenya artistii keenya nu tuffannee fi diinni nu jalatti ajjeefti jechuudha. Maali kana hubatee namni hundi hubatee hin jiru. Maaliif oduu nu tokkummaan kaanee artistii keenya tokko gaafa tuqan akka gaafa Haacaaluu diinni nyaatte sanii keessattuyyuu naannoon dhalootaa keenya kan amma naannoo kan keessaa bahe gadoo yookaan haloo bahutti namanu kaane akka kiyyatti jechuudha. Namni gadoo baafachuutti amanu garuu wanti emotion wanti yookaan wanti yeroo sanatti haala malee miira hamaa keessa si galchee wantoota nama jaalattu nama guddaa nama abdattu yoo of biraa diinaan dhabde dhiistee hin ilaaltu waan san godhuun sirriidha. Garuu maali xiiqa'uudha xiiqii argisiisa gadooni maal inni isin qabda sirba gadoo jaalalaa jedhu qabda booda si gaafadha. Isa gaafa gadoo sana jiraate argitee gadoon jiraate sana keessatti haloo bahutu jira. Haloon kun amma riveenjii keessa yoo ta'e riveenjii ta'e haloon kun maal inni waan midhaasu waa balleessa jechuudha. Balleessaatuma deema. Haloo waliif bahuu illee yoo ta'uu baate jedhe immoo bifa qabaachuu qaba haloo jechuudha. Waa ofii tiffatu artistii ofii tiffatu aartiin kiyya eessaan artistiin kiyya eessa jira jedhee iyyaafatu artistii isaa immoo to'atu yoonni kaloo isaatti bahee kaloo isaatti deeffatu yoonni saba Oromooti. Haa ta'u dhugamaduutii artistii Galaanii illee baay'ee daadhii galaan nama argisiisa. Achi asillee ijoolleen hedduu Haacaaluus dabalatee ijoolleen diraamaa karaa irratti taphatanillee baay'ee jiru. Akka tasaatti namoonni ajjeefamanii hedduutu jira. Isa kanaaf namoonni guyyaa sana guyyaa 2-3 qofa sii dubbatanii achiin booda hin dhaabataa jechuudha. Kanaaf wantoonni kunniin baay'ee waan nama gaddisiisaati. Kanneen waan
yeroon furaati. Yeroon furaati yoo siin jedhu kana yoo jedhu wanti gaafa eebbisaa addunyaa Finfinnee keessa ajjeesanii mataa isaa rifeensa isaa qabanii lafarra harkisanii maal godhe Oromoon CD isaa kan mana keessaa qabu gate baasee gate gariin sodaaf maaliif mootummaadha waan san godhe qaccee waliin qabame yoo amma CD sana sirba sana namni dhagaaru yoo argame akka isaan godhan jechuudha. Maali jaalala dhabeeti miti ofiif jiraachuu adda bulee biroo arguuf ka jedhuu fi namoonni CD bu'anii hin fageessanii ka dhosseetu jira ka maal godhetu jira jechuudha. Har'a hin jiru sun seenaa san bira darbeera Oromoon adda osoma jennuyyuu seenaa akkasii sana seenaa sodaa akkasii sana dhaloota sodaa cabse ka jedhamu kanaaf dhaloota akkanaattu amma dhufee jira gaafa Hacaaluun du'e qoma dhiibbee namni bahee sirba isaa banee sirba isaatiin waan fedhe godhe malee akka gaafa eebbisaa addunyaa ta'ame sanii hin dhokanne namni hin sodaanne maaliif onnatee jira sabni keenya jechuudha. Kanaaf ammallee maali hin hanqata nu hanqata artistoota keenya osoo jiran gargaarree osoo gaafa isaan du'anii fi xiiqomnee fi wanta silaa namoota sana fitiika jedhamu sana maaliif namni waa yoo balleesse itti gaafatamaa taasisu nama sana qabanii seeraa dhiyeessu nama tumanii ajjeesuun gadoo sana namaan baasifattu. Maafi yoo seeraa dhiyeessitee seerri nama sana kallattiin waan irratti raawwatame godhuudha. Kana kakaaseef waa'ee dhugaadha quba qabaa gaafa daadhii galaanii ajjeesan namni sagantaa waltajjii geggeessaa turesi waltajjicha gubbaa akka turte dhagayeera. Dhugaadha ulfaataadha maaliif namoonni bara liqeeffadhee jiraadha namoonni jedhan tokko ni jiru yoo ta'ullee baatee jedhe maaliif ibaru labiraa du'ee anafee ani immoo bara liqeeffadhee jiraadhee nama jedhu hedduutu jira jechuudha. Yoo dhugaallee ta'uu baate yaa'u jechaan bareechisuuf yoo ta'e malee haa ta'u dhugama maaliif namni Oromoo hundinuu du'eetuma lafa jira. Bara kana hundi kennaa du'u jechuun namni batalaa dachee Oromiyaa jedhamtu san keessa jiru hundi isaayyuu nama edana bulee boru argaa nama jedhu hundi isaanii jechuudha. Kawaayee mootummaa dubbatu, kawaayee mootummaa barreessu, kawaayee waa godhu kanneen dhiisiiti. Normaali namoonni ni biraatiyyuu jechuudha. Mee dhaggeeffattoota keenya kun hordofaa jirtan Oromiyaa Dijiitaal Miidiyaa qophii keessummaa ka artisti waliigalaa Tufaa Wadaajoo waliin godhaa jirru. Artistii waliin keessattuu weellisaa waliin taa'anii afaan nama gossanii mee sirboota hedduu qabda. Sirboota akkamitti babbareedoo hedduu kan shubbisiisan keessaa mee tokko sagalee keetiin nu jedhiitiiti dhaggeeffattoota keenya affeerraa ergasii walitti deebinaa. Ita charaaba balbala keessa dura maalooda mayita charaaba balbala keessa dura abjuulillee halkasuma yaada bula maalooda abjuulillee halkasuma yaada bula taafii saruu maali ingilchuu seeruma maalooda mataafii saruu maali ingilchuu seeruma naafis ta'uu baattus dhumni keeruma maalooda manaafis ta'uu baattus dhumni keeruma. Egaa sirba gadoo jaalalaa kiyya namni jaalanne jiru yoo baay'ee sirba kanaan na beekani. Sirba kiyya maastar pilaanii yookaan osoo bosu barattaansee sirba gadoo jaalalaa kana namni baay'een ni jaalata jechuun afaan kana isin durse galatooma. Ayyee ulfaadhu dhugama sirba gadoo jaalalaa jedhu kanaanis hedduu jaaladha. Mee isa deebi'ee si gaafadha dhaggeeffattoota keenya sirba kana irraa affeerree walitti haa deebinu achi booda mee waa'ee gadoo jaalalaa kana irraa haga tokko si gaafadha. Mee sirba affeeruu dura.
Hayyee walitti dachaaneerra sirba baay'ee bareedaa sirbii ajaa'ibaati. Mee gadoo jaalalaa gadoo fi jaalalli maali? Maaliif gadoo jaalalaa namni baay'een jaalalu malee farda dulloome tabbatti hin gaachisinii osoo dhugaa beektu si haalchisan jedha. Farda dulloome tabbatti hin gaachisanii osoo dhugaa beektu si haalchisanii. Fardi dulloome hiika qabaa tabbatti hin gaachisanii yeroo bara sarfinaannis booda kan hojjetamedha. Namni baay'een maan ergaan sirba kanii sookoo qabaa akkaataa ittiin ibsamuu keessatti baay'ee kan ergaa qabudha. Humna qaba jechuu barbaadeni. Anaaf gadoo jaalalaa kan ittiin aartii keessatti ittiin milkaa'e. Sirbuma san illee ispoonsara malee kan hojjetame. Xiiqidhaan jechuudha. Sirba osoo bosu baraanii wal qabate ogummaa kaameraa guutuudhaan kwaalitii isaa eegeessu hojjetame hojii sun kan caalaatti na baasuu danda'udha gadoo jaalalaa. Sababa saniin dhiyeenya kana hojii hojjedhe furmaatan dhabee baatii tokko dura hojjedhe daa'ima haati ishii narviidhaan dhukkubsattuuf dabarsee kenne jechuudha. Seenaa waacii keessatti waan hojjetameef hojii baay'ee naaf itti milkaa'e hunda keessaa hojii uummataa walitti na fide keessaa tokkodha. Baay'ee namatti tola. Baay'ee dhugaa yeroo tokko tokko gadoo jaalalaa miira wal makaa qaba. Asuma waan tokko si gaafachuu barbaada. Ati barreessaadha. Sirboota hedduu qabdaa, sirboota babbareedoo qabdaa, dhaamsa babbareedaa, sirba kanniin yeroo namatu sii kennamu, namatu sii barreessamu ofumaa barreeffatta. Walaloo yaadaloon isaa hoo.